Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hunda keenya milkirraa milki Rabbi nu haa dabalu, nagaya nu haa godhu. Biyya teenya Rabbi nagaya nu haa godhu. Walloo keessatti miidhamu jiru Rabbi cinaa haa dhaabbatu. Aboo, ummata muslimaati ummanni Walloo, obboleeyyan keenya ummanni sanbar. Wallaahi, obboleeyyan keenya. Biyyaan adda fagaanne malee obboleeyyan keenya. Rabbiin an nama zallamameef niin jira jee isan. Aboo, Rabbi cinaa haa jiraatu. Rabbi cinaa ummata zaalima isaan miidhu jiru kan aboo dachiin irra dhaabbattu isaaniin haa cittu. Dachiin isaaniin haa cittu. Bikka adda adda ajandaa nu baaseetu nu wareersu kana Rabbi isaan haa wareersu. Nagaya Rabbi isaan haa dhoru. Keessa isaanii nagaya haa dhoru. Nagaya haa dhoru. Gubbaa isaanii nagaya haa dhoru. Keessa isaanii nagaya haa dhoru. Nagayaan adda isaan haa fageessu. Akka isaan nu gubanin Rabbi isaan haa gubu. Akka keessa keenya gubanin Rabbi isaan haa gubu. Akka nu madeessanin Rabbi isaan haa madeessu. Ummata muslimaa itti karoorfatanii warra zallama. Muslimaa miti, ilmi namaa zallamamuu ni qaba. Aboo, zaalima hunda Rabbi dhabama isa haa godhu. Rabbi isaan haa balleessu. Akka warra ammaan dura balleessetti Rabbi isaan haa balleessu. Akka warra ammaan duraa balleessen Rabbi isaan haa balleessu. Ummata Walloo Rabbi nagaya haa godhu. Ka bikka birootillee Rabbi nagaya haa godhu. Bakka rakkoon jirtu hunda Rabbi nagaya haa buusu. Bikka cinqiin jirtu hunda Rabbi nagaya haa buusu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nutiis nagaya nu haa godhu. Rabbi uffata nagayaa kana Rabbi nurraan fuudhin. Uffata nagayaa ka keessa jiru Rabbi nurraan fuudhin. Nagaya keenya Rabbi nu haa tursiisu. Nagaya keenya Rabbi nu haa tursiisu. Nagaya keessaa Rabbi nu haa tursiisu. Nagaya gubbaa Rabbi nu haa tursiisu. Qilleensa keenya Rabbi nagaya nu haa godhu. Duumeysa keenya Rabbi nagaya nu haa godhu. Dachii teenya Rabbi nagaya nu haa godhu. Muka keenya Rabbi nagaya nu haa godhu. Ilmaan keenya Rabbi nagaya nu haa godhu. Abbootii teenya Rabbi nagaya nu haa godhu. Haadhawwan keenya Rabbi nagaya nu haa godhu. Nagayarraa nagayan nu haa dabarsu. Fayyarraa fayyan nu haa dabarsu. Rabbi du'aayii teenya nu haa qeebalu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun ala al-mursaliina walhamdu lillaahi rabbil aalamiin.